seeran barbaadu diina karaa dargaanii kayyoonan safeeffadha akkuma taadhugaanii wadii seeran barbaadu waa karaa dargaanii kayyoonan safeeffadha akkuma taadhugaanii waan labaan nama namneef maafan kufee jajjabaa duuba duwaaf jireenyaa taakuma badaba Tole barattootaa fi hordoftoota meetii chaanal nagaan waaqayyo waaqa jiraata bakka jirtan maratti isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu nagaa keessanii an nagaa kootti galata waaqayyo isinis baga nagaa keessan taatanii warri reefu gara meetii chaanalatti dhuftanii nooraa welkaam baga nagaan dhuftan isiniin jedhee jira. Akkasuma warra dura turtan immoo baga nagaadhaan turtanii jechaati. warri immoo viidiyoo kana reefu argaa jirtanii haaraa jechuudha. Meetii chaanal subscribe gochuu hin dagatina. Akkasuma gaa like gochuus hin dagatina jaalachuu keessanii yaada qabdan immoo wanta sirrachuu qabus yoo jiraate yaada keessan komentii barreessuu dandeessu. Jechuutiin barbaada gaa kallattumaanii dhimma narraa qabadde dhufe akkuma argaa jirtan kana qamadii biraawunii isaa yookiis qamadii diimaa sarraati daakuusaa jechuudha. Sarraati akkamitti akka biddeena tolfachuu dandeenyu isinitti argisiisa. Baay'een keenya biyyoota arabaa keessa jira shamarroonni keenya jechuudha. Egaa akkamitti akka biddeena bareedaa tolfannu isinitti argisiisa. Na hordofaa isiniin jechuun barbaada. Egaa daakuu duqeetii inni hadiin qulqulluunis hin ta'a. Garuu amma isa kanaan ga'u akka kootti. Akkasumas immoo isa diimaa kanaa fi isa biraawunii kanaa fi jechuudha. Isa hadii qulqulluusa waliin magnee tolchuunis hin danda'ama. Garuu ani duwwaasaa qofan hojjechaa jira jechuudha. Amma daakusuma biraawunii amma argitan kana duqeetii jechuudha. Dura gaa wanti nuti gochuu qabnu kun akka kanattiin ammasuu qabna jechuudha. Qodaa isiniif mijatutti radiiftii isiniif mijatutti ammasuu dandeessu jechuudha. Egaa ammasnu irraa fagaachuu hin qabnu yaadaaf qalbiidhaan suuta jechuudhaan abidda jala qabbaneessinee hammasnaa jechuudha. Harka keenya amma nu gubutti egaa gara malee seensisuu hin qabnu. Garamalees immoo addeessuu hin qabnu. Yoo garamalee seensisne akka bokoo biddeena absisnitti baay'atee ta'a. Yoo immoo sirriitti hammasuu baannee wallu jalaa harkisee biddeessaa ija hin godhatu hin bareedu jechuudha. Kanaaf giddu galeessatti hammasuu qabdu jechuudha. Amma harka keessas hin gubutti jechuudha. Gizee hammastanii abidda jala qabbaneessuudhaan hammastuu gaa hammaseen wanta ta'u hundumaa waliin ilaallaa na hordofaa jechuutiin barbaada. Yeroo nama gaafata jechuudha hammasuudhaaf qas jedhanii suuta jedhanii hammasuu gaafata waan ta'eef jechuudha. Oovunii keessas galchuun hin danda'ama garuu ani oovuniirra akkatti hammasuutu turannaa wayyaa dafee to'a waan ta'eef oovuniini tokkichumaanidha kan inni gubachuudha akkaan kootti akkasa kan mana keenyaatti jechuudha. Gaa oovuniin tokko dafee sinoo tokko immoo gara malee ho'a jechuudha isa. Gara malee yoo ta'e nu jalaa gubata waan ta'eef jechuudha. Gubannaan immoo hunkurootaa jechuudha gaa. Egaa kunu erga nammasee booda akka kanatti tiriitti naqadhee qabbaneessaan jira. Qorruu qaba jechuudha gaa maaliif ho'aasattuu naqnee bishaan yoo itti naqnee nuuf hin ta'u hin bada jechuudha. Kanaaf xiqquma qabbaneessuu qabna. Gara mana qorrisiisuun leelleessu osoo hin ta'in jira miti isinii gala gidduudhumatti qorrisiiftuu jechuudha. Erga qorrisiistanii booda irshoo isin barbaachisa yeroo jalqabaa fi irshoo xiqquma bishaaniin bulbultanii lafa keewwachuu qabdu. Gaafa jalqabaa tolfattanii booda garuu raaqataan bifachuu qabdu. Raaqataan inni afummoo baay'ee ariifii taa'u jechuudha. Anillee kana irshoodhuma nanni bukeetti jechuudha. Isinitti agarsiisuu waan ta'eef ergan tolchees tureera waan ta'eef raaqataachiin keenya kun irshoodha. Irshoo bulbuleen nu akka kanattiin daakuu itti naqee jira. Daakuusa qorre sana inni gubbaarraa mul'atu argaa jirtan kun immoo jechuudha. Abishiidha jechuudha. Gingilcheerasii hin qabu jechuudha qoolaa badaayi. Kun kanuma jechuudha. Muraasas babal'aadha gingilchaan kiyya.
Kun wanni gubbaarraa kun immoo abishiidha. Abishii daakamaa jechuudha. Akkuma ammasii daakee itti godhe jechuudha. Abishii baay'ee ariifii taa'u jiraate abishii mana keessanii itti godhachuu dandeessu jechuudha. Isinis daaktaniitu hammastanii daaktanii jechuudha. Itti godhachuu dandeessu baay'ee gaarii ta'a jechuudha. Fooliin isaa gatu fitinitti bakka biddeenuma xaafii sabiyyaa jijjiira jechuudha. Fooliin isaa gusana baay'ee nama hawwata dhugaa dubbachuuf taana. Kanaaf egaa kan bukeessuuti qabnu immoo bishaan qorraadhaan bukeessina, bishaan ho'aadhaan miti. Haaluma tokko bukeessina, haaluma tokko qallifnas jechuudha. Akka sabiyyaa bukeessinee achi geenye absiitiitti buusne maal jechuun hin jiru. Egguma kana bukeessina, egguma kana immoo qallifna jechuudha. Biddeen biyyaa guyyaa sadiitti tolfatu mitiire turshanii bukeessanii. Kana garuu guyyaa tokko keessatti tolfattanii biddeena bareedaa isaa nyaachuu dandeessu jechuudha. Akka kanatti bishaan qorraanaan bukeessaa jira. Bukeessee walitti deemna jechuudha. Sirriitti sukkuumuu qabdu egaa bukeessitan. Yoo sirriitti sukkuumtanii ija isinii godhata sirriitti biddeessa. Yoo sukkuumuu baattanis garuu loomaan ta'u sirriitti geessanii hin baasu malee jechuudha. Ani sukkuumuu bukeessee qallisi kun akka kanatti ta'ee jechuudha. Gaaggitee qalliftanii immoo furdi isaa qallisiin agaran malee. Qallachuurra furdachuu wayya. Maaliif booda bishaanitti dhiqachuu dandeessu jechuudha. Garan malees miti kun akkuma kanatti qallisaati achi keessa jechuudha. Qodaa bakka ho'a qabu. Talaajjaa keessa toon ta'e firiijii keessa toon ta'e kan siin geessanii haala keessa jechuudha. Hin badu waan ta'eef bakka ho'a barbaada. Egaa kun akka kanattiin qallisee ta'ee jira jechuudha. Qallistanii booda harka keessan irratti dhiqattanii xaxxaragdanii sigideetti jechuudha. Kan naannoo isaanii qadaaddanii achi keessu kun ammayyuu gubbaatti ija babbaafachaa jira qof jechuudhaafi. Sanii booda qadaaddaniitu achi keessu jechuudha. Bakka ho'a qabu, bakka qorraa miti, bakka ho'u mana keessa. Egaa kanaanii erga achi kaa'ee ture booddeedha. Kanaan buqqisee naannoo sa'aatii 11 ture jechuudha. Yeroon buqqisutti garmalee furdatee waan tureefan bishaanitti qiceen sirreesseen viidiyoo waraabe jechuudhaani. Egaa sana gubbaarratti furdatee baay'ee tokko wanno ta'e bishaanitti qicee sirreesseen isinitti mul'ise. Kunoo bira diftii akka kana furdaasaa kunuunsa dhagaa kana jechuudha. Kan akkanaa gubbaarratti assastanii zayitii fi sooftiidhaani akka kanatti tolchuutu jechuudha. Kun akkanatti hin tolchee maxxanne. Bira diftii maal jedhu maqaa isaa maxibashaa jedhama garuu afaan oromoo maal akka jedhamuun beeku isa gubbaarratti jechuudha. Kun ammas akka dhagaa isaati jechuudha. Bira diftiin kun bira diftii dhuman jedhaan kaasilasi maxibashaa jedhu afaan arabiffaatiin immoo magilaa jedhu jechuudha. Qadaannis immoo akkuma carraatiin argadhe malee kan isaa miti qadaada hin qabu. Isin waanuma qadaada mana keessa hin jirutti qadaadachuu dandeessu jechuudha. Kun oga kana fakkaata biddeessaayi. Bukoosa sa'aatii 11 qofa ture jechuudha. Kun akka kanatti jabaata jechuudha. Ani cilfaadhuma isa keessatti argitan sana isaanan tolche malee akka biyyaatti mazoora naannessee miti. Cilfuma tokkicha bira diftuma kanan jedhaan ka yaadayyuu silasi walakkaataatti naqeetan irra naannessa itti waliin gaa jechuudha malee akkasa biyyaatti naannessee mazooraan tolchuu hin qabu jechuudha. Waan akkasii waan hin qabneef hin jiru mana kana keessa. Inni kaan immoo natti hin mijanne naa cilfaadhaan irratti naqee diftiitti waliin ga'u turanaaf mijate jechuudha. Kun kana fakkaata gaa biddeessaa akkuma argitan kana jechuudha. Egaa biddeessaa baay'eedha kan namatti tolu. Isuma biyyaa fakkaata jechuudha.
duubni isaallee kun akkanattiin bareeda. Egaa baay'ee namatti tola jechuudha. Haala kanaan tolfattanii nyaachuu dandeessu jechuudha. Egaa biddeena bareedaasaa. Kun immoo kanan jalqabamu goshii tolchedha. Jalatti hafte jechuudha. Egaa kana immoo gubbaan itti qadaannaka masoobii keessatti masoobii kootiin kun jechuudha akka kanattiin. Egaa waanuma biyya fakkeessuudhumaaf jechuudha akka kanatti godhachuu dandeessu jechuudha isinii haala sanaanii jechuudha. Egaa xumuree toshee jira jechuudha. Akka kun immoo raaqatan jalatti hambifadhee dibaatiin tolfachuuf jecha qodaa qadaada qabu qodaa xiqqaasaatti dhiqxanii naqxanii achi kaa'uu dandeessu. Firiijii keessaa talaajjata jedhama afaan arabiffaatiin qabbaneessitu jechuudha. Kan bishaan gara cabbitti jijjiiruu otoo hin ta'in qabbaneessitu isa keessa yoo gootan homaa hin ta'u waan tokko hin ta'u amma barbaade yoo ture yoo achi keessa jechuudha. Achi baastanii yoo gubbaatti garmalee kan turu ta'e irratti qarraraa irraa qarraraa sagal naqxanii isa kaaniin immoo akka irshootti fayyadamtanii biddeena yeroo bira tolfachuu dandeessu. Kanaaf qodaa akka kanaatti raaqxarraan bifattanii naqxanii qadaaddanii achi kaawwachuu dandeessu qabbaneessituu keessa jechuudha. Isiniin jedha waan daawwattaniif, waan ilaaltaniif, waan irraa barattaniif, waan tolfattanii nyaattaniif baay'ee guddaa galatoomaa. Baay'ee isiniin jaalladha, isiniin kabajaa. Lafa jirtanitti nagaa keessan ta'a. Meetii chaanaal immoo sabiskiraayib godhaa, sheer waliif godhaa, laayikii gochuus hin dagatiina. Yaada qabdanillee koomentii gochuu hin dagatiina. Dogoggora jirullee waan kamiyyuu jechuudha.